Yoyya harka fune da wotota da gefatota kenya na gaf arar waqayyo bakuma sinjirtane tisnifa baqatu kuni qopii kesan qopii qanqe shouti qopii semmo kan sin brangaw an qatalen kesan hamsa mulamuti qopii qanqe shou kesetti qopii adda gingilcha jettu marsa sadde tafarregenye jirra yero darbe na motala masingafadde na motala manka na kesa kabajamo bolamma magarsati fo bujwar muhammadi kesa enyun gingilcha jere singafadde na monne yeddu no bolamma wanjittani bo bolamma gingilchina garu Senano bolamma gingilchano bolamma wanu ragingilchinus wan era wan tefi marsato ko marsala man wan senif qabufi har marsato ko senif rodenu fa marsala mafan mogu ya senif diesa garu saganta obbo lamma magarsa gingilcha harran san gingilchu kana wori hiru sheri gochu youtube channel ikin subscribe gochu indagatna senin jecha gara obbo lamma tin sen dabarsa Marsa sadde tafankenya harragu ya harraw bolamma magarsa kana ababo kana ni wol fakkesan ababon kun dirre goga kesan bakka adun watale bakka jidi injire bakka margin jire kesa ababo bare dulul bate ababon ga hadisatatu ababo kana kesetti o agartani dirre isen kesa jirtu kana ji wol cina dabattani duguma ababon kun acci kesa ba jettani shakkitan akka kan tamfrod bolamma magarsa opidio ke saban opidio hattu samtu lamshoftu ajestu ergamtu ke sa ababo waredun ol bate chur yero mo jalqabate kan nageñ bolamma magarsa gara ummatat kan nufan barakuma lamaf kudaja ayana irrecha ratti ergina monni baye na jefamani boda bolamma magarsa angotu dufani jechoti bolamman hasan gara ummatatti dufani yeron kun yero teñe wali mariannura yeron kun yero walra baqannumti isa waye angu isa waye barcu majirani ummata sayta sanira kanaf obbolamman yero gara ummatatti dufan hasasan sanakeesatti namonni baayen isan shakkaturan namonni baayen damma lamma afan damma tinjere itti qosaturan anas worota sant qosaturan keesa namata qodur sababi isa opidio keesa wangari ni baajenne yanen benno opidio keesa wangari namni sabbonan avangari haso jirajenne yanen benno sab akkatti dalanne akkatti agarretti yero opidio nama ajjestu yero opidio nama hisistu yero opidio nama dabarstela tutti ben kanaf yero hamazan keesa obbolamman magarsa kan dufan jechura hata ugaru yero obbolamman itti dufan sana keesa timmo yero ummanni halan dammeke finqilli didda gabrumma kun cimeet dem wantef obbolamma fis carragari ture ummata fis carragari ture jechura kanafiga ummata opidio kanaf ummata oromo kana kawalitti ararse ummata oromo tif opidio giddu ta otti lubbusa dabarse kenne timlamma jere ijarate namni fundra buye ummata oromo tti kana satre obbolamma magarsati hasan obbolamma magarsa gara media tti dufani hasan inni jalqaba dumati irrecha sana boda abboti gadaf manguddo ta walitti qabani wansan dubbatan walin ilalla wadda gahu qabna walin mariyachu qabna tenye Walin hasa udan dawu tanur rajarat. Ife walit tim nemo, aku ma isinu jettan, dubbing kun asing kara haka batu akka sata u walin jet chudan dawu tanur rajarat. Yonu i walin na gefan nutan, yonu i walit tidubban nu walin imari an nutan, akka gaba, gamaf gamana wal cinaya na male, oma fala walini fidu hindan din, rakko kenya. Kanafu an wa hunda ol walin mari'achun walin hasa'un baye barbaachisa yero kam iyyuu caala har yeroon sun yero hammaataa ture yero dhumaatii irreechaa bara 2016 oktoobar 2 irratti geggeeffame sana booda waayee irreecha dhumaatii sanarraan kan ka'e obbolamman magarsaa abbootii gadaatii fi maanguddoota oromoo walitti qabuun kan itti haasa'an akka kanaan duraa otoo hin taane akka isa darbee otoo hin taane har'a yeroo itti waliin teenyee mari'annu Wai ummata kenya yero ti walin tenye hasum wangari te ifurane wangari ntane mo yero itin abanu eden namoni baye in shakatur namoni baye namu sana kesa obbolamma nami chikun afan babbare chifate afan damma godate wayane jalati nutursi sura afde makanjeru namota baye to shakatur
sababi insas opidio ke sa wangari to ba jere membe kam wantev senan opidio etimbenu ajesu daf qaluk alchisu wantevi namni opidio ke sa garu qukame ummata satif hasa kana kalamma magarza ni ba jere me yadame wanin benef kanafiga ummani oromo yemusa na kes obolamma kan shakaturanis hasa muguya san obolamma hasan kambramo walinda wonne waldebina undike nyarra wanta denato litinu qabejuru Motum mafi jar soli biya wanta tani mitu oromo mafi nyawa unda ol gua dubat shuda anari sakka ilma oromo tokot isini ni sakka ilma oromo tokot wanti oromia kesati oromo kesati ta ajur wan nu ya des shuda fi isa wai tai ta kenya wai bercuma kenya sa isa sana ol bercuma ol tai ta ol akka ilma namat wan nu ya des wan juru dafi an akka ilmu oromo tokkotti enyu ol nahajibbu nahajallatu nattamufatu enyu jin dimma kanarratti mari'achu dandewan oromo dalatti beka oromo jarsa oromo ayyu oromo walim mari'achu alatti homa enyu nattamufatu yero kanatti nuti kanatti bakachu kambu ummata kanatti agaalle nutta darbatu malille nutta agaane nitti nunu nutti darbatu akkanan buruksine nan beka Homa, akan ambil sini nampi. Enyu tu bakat cu gamoji kami tahu atau bosona kami tiba kat cun dendeng. Walit tiba kat cu dua nuwas. Am, walit oromo walit tiba kat cu, walit dubba cu, walat gefa cu. Yokan atau ubat eh, buka dubba cu lah. Hindi kami dubbin, akka salpati di malalu nanti. Eto walin tenyi akka ilaf ilamet an akka majettan kanat walin asofne wan amma la farajru kana ni kanne non kam wan amma nama hidame jeda mu kana walin falaka u dande nyo ma wan brankam non namni akka horitti do to ko to litti qabame qallabun fayda an qabu enyu fu motum ma fis fayda an qabu enyu fu fayda an qabu namni kun naga ta e hoji sa o jitta te juruf direnya sa o jitta te no fayda qab unda kenya Bulamma magarsa abboti gadatif akasumas manguddolo oromo walitti qabun bincila diddaagabrummaa fi irreecharratti gidumaatiin sun ta'e booda bincilli oromo yemmutti hammaataa dhufe sana keessa hiciitiin ummataa kan isaaniif gale ummata isaaniitti araaramuu kan barbaadan oppidoo keessaa waan gaariin ni ba'a jedhame kan yaadamee hin beenne guyyaa sana kaa obbulammaa magarsa gara abbootii gadaatti dhufuun har'a waa'ee barcuma keenyaa miti har'a waa'ee aangoo keenyaa miti waa'ee taayitaa keenyaa miti waa'ee ummata keenyaa nu yaaddessa har'a kan hojjiniin mari'achuu qabnus ummata keenya warra nu ergate warra gubbaa otoo hin taane warra ergamaa fi jiru otoo hin taane hiciitiinsaas dhokannaansaas bakki jiru ummata bira har'a ummataa wajjin haasa'uu qabna ummataaf qabsaa'uu qabna ummata cinaa dhaabbachuu qabna kan isaan jedhaniiru obbolammaa magarsaa sana duwwaa miti oppidiyoota walitti guuranii wanti isaan ittiin jedhan tokkotu jira hiciitiin laphee ummata oromoo keessa isaan galche dhokannaan ummata oromootiif obbolammaa walitti araarse lakki namni kun arraba duwwaa miti dhugaadhaaf deema lakki namni kun harraba duwwaan haasaa otoo hin taane keessa isaatii dubbata kan jedhe quqama lammii quqama lammaa magarsaa kan baraa fi jiru ummanni oromoo haasaa obbolammaan haasaan kanarratti. Filannoo biraan qabnu jiran dhugaan isinitti mara filannoo biraan qabnu filannoo biraan qabnu warri gamaaf gamana ilaalloo jiran gooftaan keenya ummata keenya ummata keenya ummata naannoo keenyaati gooftaa biraan qabnu gooftaa biraaf sagaduun nurra hin jiraatu. Gooftaa biraatiif sagaduun nurra hin jiraatu TPLF fi gugguufuun nurra hin jiraatu gooftaan keenya ummata keenya jedha obbolammaa magarsaa. Gooftaan keenya ummata keenya namoonni tokko tokko gooftaa mataa isaanii bibixxiratanii itti sagadu itti waaqeffatu garuu gooftaan keenya ummata keenya jedha obbolammaa magarsaa jecha inni dubbate kanaan laphee oromoo keessa gale lammaan magarsaa quqama lammii qabaachuusaa namnis kan isaa bare lammaadhaaf jaalala guddaa kan horachaa deeme haasaanni haasa'e kanarratti. Gooftaan keenya ummata keenya gooftaan keenya ummata keenya. Maaliif deebinee wal nyaanne ummata tokko qabna biyya tokko qabna kaayyoo tokko qabna erga kana qabaanne maaliif walii walii keenyatti deebinee wal qoonna wal nyaanna walirratti dabaa fi shira meeqa walirratti hojjenna. Rakkoon faayidaa dhuunfaa rakkoo ummataa tun ta'e rakkoon faayidaa dhuunfaa waan jiruuf of dursuu ummata fuuldura biyya dura of dursuu waal jiruuf
of gurguru wanjiruf babran ti kabrando o genajel qabati opido fundura dabati kayo to ko qabna tanan ummata to ko qabna tanan malif wol nyana malif wol gurgur malif wol satel lejere obulamma magarsa yero jel qafatif kanase bulamma magarsa kanaga opido of ummata romo kawalita ararse kanaga riqichate opido da fumotoro mo gidute opido ise hamtu ise samtu ise ajjestu ise namanya tusimo fundura se kanet mature inasofna indubban namale wantinu dubbannu fasofnu sun iddo ukumni sinu jiru kan hokumiti iddo ukumni sun jiru kan fayi sun turre hasan kenya dugada guddad difama walin Araba eran ni swamba yenud hamma araba kenya harka kenya tugaru era chudat dabe. Idora kosana la lentuk ni waran idora kosana. Male ofilalun nutafemiti. Wal korachun of korachun garaham menya antar kamfi wale ratifura chun nutiafemiti. Iddo warana muk abu sana waran. Sana wanta efi. Ojin kenya kanan katihar. Iddo nui gau kau. Kanan kaki. Wan kale sayanne kuqama ummata dabne tandaganne karat ganne bredabarre thora sana kesa dabannu baaye kenye tujir barchumarra taa unawina barchumarra taa um maqameti barchumarra teenye sanarratti hoji barchumni sun barbad hojenne yo argamu ban murti barchumni sun barbad murte sine argamu yo barban yo ndendenye maqaf barchumarra taa un gatin kaw jabana kana kisa ture obbolamman gara ummata tidu fani ummata du watti wangari ha sofin ture obbolamman alais kesais dalagara turan kesais opido enyumma sete debi zaturan sabbonumma itu wisa dufan waye barcuma waye wal nyachu waye wal ratdunu waye wal satlu waye wor gurguru salpan ture yaronsun yaronsun yarodu kana ture yeron sun yero itti opido nda barste na malat yeron sun yero itti opido nama gurguratu ture lamma magar sagaru akuman sila ababo isinin jere dechi goga ke sa olbate dechi goga ke sa qofa se olbate wan baqi raf satlamti binen sakarade mu satlan nama karabde mu satlan adu satlamti bolamma magar sa aladu watmiti ummata du wadu ummata du wadu qabane sura min kana saturan war isan kesa jirus sabbonumma akasan uffatan fundura ittimature yero hama sana kesa yero cima sana kesa isa kadaba takamotummat tokkon tokkon kenya gole dalle kesa morma kenya ba qabe baset wam barbadu nurata kan tasisu dendo tarkam fi akasi akane nurati fudachu dendo agarrejer filmi mitikabataman kesa jiranne Teater miti kun. Mesha hamma miyu kabadu. Misaili meka kabadu. Di tiara tin ukasan. Migi meka kabadu. Kabenya meka kabadu. Warrasi ogganu kanaj alagaru. Bakkati galte gula gula kesa. Sibase gadi sifut uttigaru. Ummanya kanne humna chima kabu jere. Yamun jara karatimu. Gotumma oromo yamun terubbatu. Kabenya sang kaban sana miti. Mesha warana lultu sang kaban utontane. Humna oromo tidada dalam mamagarsa. Oromon akan nego curan dau. Bakka sen akotte honda se gola gola kesa. Morma se kabega diwaso kadan dau. Ummata milion shanta makabna ber. Kane kabane ani malif akamu golen nula. Malif akasodan. Malif golat ti debine mata gadi kabane wano tanu gum gum nu nanggal. Karena tu opidio ti onne orator. Ummata milioni shantamak abadde ummata gotak abadde malif onnen salafata malif gulatti galte gungumta ummata kasitu qabdu ya urumu wadda opido nama ajjes opido nama qalt opido nama gurgurtu fundura dabate kana saatur warranun tabachaturan warranu kolasaturan warra meq gozota meq nurra ajjesisan fundura tae kana hasa alam mamagarsa faida kenyu mujenu faida ummata kana eksisun kabachisun barbachisa kana jechu wabrata ujechumiti toko toko kandogo gorajo inuma bar gadibune iramfata iramfata dagat taad ufne hammami takadem ne bektu wai oromo foromumma kasunu akka yakka tilalamu jalqabe jerabar
akka waan badaa tokkotti akka waan bineensaatti akka ati waan biraa taatetti ilaalamuu jalqabee jira. Kanaan miti kan nuti qabsoofnu yeroo kamiyyuu waltajjii kamirrattiyyuu ifa baanee dubbachuun barbaachisaadha. Nurra jiraata. Nuu yoo nuun dubbanne eenyu dubbate? Nuyi bakka bu'aa uummata kanaati erga jenne uummata kanaaf eenyu yoo nuun dubbanne kan dubbachuu danda'u? Kanaa qabsaa'uun gara laafettiin obboleessaaf ulfoofti akkuma jedhan waan akkas ta'uudhaaf deemaa jirru fakkaata. No, we don't have to be shy. Mirga uummata kanaaf dhaabbanne hin qabsoofne erga jenne qabsaa'uu danda'u qaba. Qabsaa'uu danda'utu nurra jira. Deddeebisnees walitti dubbannee jirra. Maa inni qabsaa'uun kun jireenya uummata kanaa ajjechiirru waa biraa miti. Oppiidoo kakaase. Oppiidoo sabboonummaatti fide riqicha ta'e uummata Oromoo wajjin walitti araarsuudhaaf. Oppiidoo of gante, oppiidoo of wal dhaalte, oppiidoo laamshoofte, oppiidoo eenyummaa see dagatte onne torootti keechuudha. Uummataaf hojjechuu, uummataaf qabsaa'uu, uummataaf falmuu. Kana yeroo haasa'u lammaa Magarsaa garuu guyyaa tokko anatu beeka, anatu hayyuudha, anatu hundumaarra beeka jedhee hin beeku. Dhaqiitii kitaaba dubbisisiin jedhees hin beeku. Kadhaabni sun immoo mootummaan naannoo Oromiyaa meeshaa diinaa taatee nurratti ulaa turte san mooraa qabsoo Oromootitti kan make, mooraa qabsoo Oromoo kan gabbise dhugatti yoo ilmi namaa uummata Oromoo irraa galata qabaate lammaa Magarsaa galata guddaa qaba. Lammaa Magarsaa Oppiidoo irraa galata qaba. Gurguramtuu, bitamtuu jedhee Oromoon kabaaraa ture. Dhaaba Oromoon diinomsaa ture. Akka Oromoon mataa ofii cuqqaalee waan isiin waggaa 27 alagaa wajjin dhugoote akka isiin akka Oromoon irraanfatullee baatu akka dhoofate hoggansetti kennu kan godhe Lammaa Magarsaati nama biraatti miti kana beekuu danda'u qabna. Kanaaf Lammaan abbaa galata Oromooti. Qabsaa'aa Oromooti. Sabboonaa Oromooti. Hayyoota keenya beekumsa waa hundaa warra fixannee biyya hoogganaa jirru miti nu. Beekumsaan deeggaramuu qabna, gargaaramuu qabna, utubamuu qabna, yaada haaraadhaan, qorannaa haaraadhaan maalii fi daayinaamizimii jijijjiiramaa deemu keessatti nu of jijjiiruu kan dadhabaa jirru. Sanaan dafnee, madaqnee, haala jijjiiramaa deemaa jiru sana keessatti hubannee hojjechuu maalii fi kan nutti dadhabaa jirru. Kanaan waan hin utubamneef beektonni hayyoonni keenya beekumsa qaban idea makers nu deeggaru nu gargaarutu irra jiraata. Nuuf jedhanii otoo hin ta'in dirqama lammummaa qabu waan ta'eef. Sanaaf immoo nuyi open balballi keenya banaa ta'uu danda'utu irra jiraata. Sanaaf waltajjiin isaanitti affeerre isaan waliin gahee isaanitti taphachuu danda'an itti nu deeggaruu danda'an gumaacha isaanitti ba'uu danda'an uumuufii danda'u nurra jiraata. Kana gaa of tuulummaa namni hin qabne jechuudha. Hayyootaaf balbala banuu, hayyootaa wajjin mari'achuu, dhimma uummataa irratti hojjechuu. Obbo Lammaa Magarsaa yeroo hamma kana godhaa jiran keessatti diinummaan irraan dhaabbanne jechuu miti. Warri dabarsanii isa kennuu barbaadan, warri ija hamaatiin isa ilaalan, warri bifa adda addaatiin nama kana dhabamsiisuu yaalan hedduunis keessaa irratti adeemaa ture. Waan intarastii uummata kanaaf wannoo biraan qabnu. Hojjechuudhaaf hojjechuudhaaf inni kaan hamaan ija hamaan nu ilaaluun qabu inni nu keessa jirus inni ala jirus. Abbaan barbaade immoo ija diimeffachuu miti dhiigaa haboora'u faayidaa uummata kanaaf nutu dura bu'ee qabsaa'uu qaba eegsisuu qaba. Yaalamaa'oo ati goota dhuguma tokkicheen maaqittee nama kuma. Yaalamaa'oo ati goota dhuguma tokkicheen maaqittee nama kuma. Faayidaa uummataatiif. Obbo Lammaa Magarsaatiif yeroo hundumaa wanti afaasaa keessaa hin buune wanti isarraa hin buune faayidaa uummata isaatiiti. Obbo Lammaa Magarsaa uummanni Oromoo akka isa jaallate bareera. Innis jaalala cimaa jaalala uummataa keessa bu'e waadaa ofiisaatiif seene waadaa uummataaf seene of duuba deebi'ee xiinxaluutti ka'e. Abbaan barbaade keessaayis ta'e alaayis faayidaa uummata kanaa hojjechuudhaaf namni barbaade ija diimeffatu malee. Eenyu haga lubbuun keenyatti raasutti hojjechuudhaaf dudduubatti hin deebi'udha. Obbo Lammaa Magarsaa rakkoo hedduu keessa ture. Rakkoo keessa rakkoo alaa. Alaayis namni baay'ee hin hubanneef keessaayis garuu akkuma kana diina baay'ee horachaa dhufe. Kanaaf aan hoggansa keenya cimsaa hoggansa keenya
Unity hoggansa keenya cimsa tokkummaa hoggansa keenya cimsa waan qabanneef immoo ciniinnanne hojjenne ummata kana agarsiisuu danda'utu nurra jira. Ummata kana nu wajjin ciniinfatee gubatee rakkatee boquutti gadi qabate kana hamma tokko lapheessa cibsuu danda'utu nurra jiraata hojjenne. Yoo hojjenne immoo hin danda'a. Uummanni kun uummata nu hubatu dadhabee miti. Yoo itti dubbanne nu hubata. Qulqullummaadhaan dhugaadhaan amma isaan uummata keenya sa'aatii sadii odeessinu warra sadii dimookiraasii maatu waan qeessaa keessa jiru dhugaa jiru haqa jiru waan lapheessaa keessa jiru yoo itti dubbanne hin nu amana hin nu dhagaa hin arga hin beeka waan ta'eef yoo xinnoo waa hojjenneef isin arga ragaa nuuba. Bulamman magarsa nama keessa onne ummata isaa keessa hubate fakkaata. Fedhii ummata isaa barbaadu hubate fakkaata. Waan ummata isaarraa eegus haa ta'u garuu jaalala ummataa keessa bu'ee dhufeera. Abjuun isaa hundumaan waa'ee ummata isaatiiti. Mul'anni isaa hundumaan waa'ee ummata isaatiiti. Mirga ummata isaatii deebisiisu. Gamaaf gamana jennu kana keessaa baanee dhaabbanne ummata kana haa hoogganu. Ummata kana, dhaaba kana, mootummaa kana. Sanammoo kan hoogganu laphee amma uummanni nutti deebise kana xurii keenya of keessaati. Hattuu fi sobduu, baaltituu. Bobaa nama jala galtee itti waa argachuudhaaf yaaddu kana warra suusii hannaa qaban kana of keessaa baasudha. Of keessaa yoo baasne duwwaa malee xurii qabanne itoo nuyi hannuu nu argee uummanni nu wajjin ta'uu hin danda'u waan ta'edha. Karaa hammeenyummaa qabuun kanarratti qabsaa'uu danda'u nurra jiraata. Asiif achi maquu dhiifne fuundura kallattiidhaan uummata keenyaaf uummata deebi'ee carraa nuu kenneef. Ummata nutti araarameef ummata deebisee oppiidiyoo akka namaatti nu ilaaleef hojjechuu dirqama qabna jedha. Ummata kana qaanessuu hin qabnu ummata kana salphisuu hin qabnu ummati kun deebisee carraa nu kenne carraa ummata kana harkaa fuune amaanaa ummata kana harkaa fuune deebinee hojjechuu qabna ummata kanaaf hojjechuu qabna abbaan barbaade ija nutti adeemeffatu abbaan barbaade akka barbaadetti nu ilaalu garuu kaayyoof ejjenni keenya ummata keenya mataa boquu gadi qabate kana boquu isaa kan ol qabatu gochuu qabna. Itti iyyuu otoo hin taane keessa onnee isaatii wanta inni barbaadu bilisummaa inni barbaadu birmadummaa inni barbaadu kennineef uummata kana laphee isaa ol qabuu qabna jedha. Waa'ee uummataati. Waan gaarii argannee jirra uummanni keenya hundaa'uun uummata keenya nuti kan barbaadu abbaan barbaade gara barbaadetti adeema uummanni keenya wajjin jira taanaan waan nuti hojjenne hin jiru har'a wajjin jira uummanni keenya waan ta'eef kana qabannee. Injifannoo amma arganne kanatti qabanne rakkoo ammaan dura keessa turre keessatti karaa hin deebineen jabaannee hojjenne hojii kanaa ol bu'a qabeessa ta'e hojjechuu dandeenye waan ta'eef akkasitti jabaannee. Abbaan biyyee gootiinsa koo yaalincha roomiyaa yaalincha roomiyaa Dooktor Lammaa Zuma abbaan biyya Zuma abbaan biyyee gootiinsa koo kan gabrummaa dhasfe gootiinsa koo walabummaa dhasfe. Gooticha koo garaa ishee boorete gooticha koo ilmaan abbaa gada gooticha koo leenca sanyii mootii gooticha koo eenyusii madaala gooticha koo sinabbaa haqaa. Sabboonummaadhaan kan haguugame jaalalaan kan haguugame bolammaan magarsaas jaalalli uummata isaatii keessa isaatiif hin nu eegale. Yeroo dhuma kana keessa ture yeroo obbo Lammaa Magarsaa jaalala uummata isaatii keessa galee uummata isaa isa boonse kana obbo Lammaa Magarsaa immoo waan gaarii hojjedheen boonse jedhee itti kaayyeeffataa ture kana keessa biyyattii hoogganuun carraan harka oppiidiyootti kufe. Yeroo dhuma sana keessa gaa obbo Lammaa Magarsaa lakkii wanta kanaaf uummati koo yoo na hawweeyyuu ani saba koo keessa taa'een uummata kootiif hojjechuu filadha uummata koo dhiisee hin deemu jedhanii muummicha ministeera namni hedduun hawwuuf dhiisanii oromiyaa irra turuuf filatan
bolamam magarsa angon kun akkat umfati nagam machisu nafisa ta uyumale anigaru ummatako buku ol naqobachise ummatako na daggefate wanan tinjeru dage sagale ko daga ture kana debise bonsudaf ummatako kesata yeno jechu qaba kanjeranis yero adda addati dubbataniro ummata kesata ani hojjechu duwatontan oggal sacimas mo oromia kesati utubani oromia kesati ijaru gafi ummata oromo wogoti heddu ture kana debisi suraf obolamma magarsa kayyo godatani itti anasani doktora biyi gara mumbiche ministerati ergani ofisani garu oromia ratru filatan obolamma magarsa hala kana dubbatay turan an ummanni ko sana sana hawun kabaj ulfina kan ufinatti uffise kabaja kana fulfina kan borusan kabaja kasa kana etu irra intuqin in sharafin kabaja ummata kana eksisu dabjede kalesas lubbu ko kenni hojjedera dafke to jedde nyira borus safa no jedda yiron isafa hojjedum irru macana saba kana pesattan bu abusa kara jedu nani silale habni ko silale hojjed anaf enyu yudi bana makami mit an sabako keset sabako fiyono jeden bua iruma caalo fidu danda jeden amana ras borus ras borus wanjal kabne fitne wantae injal kabne male fitne galman ingen wanta manu jal kabne kun dubanu jala debi udanda dubanu jala debi udanda kapson sabakana duba debi ajede tamiti garu acci keset wanto ni sirra u kaban baaye tujir baaye tujir bokaro baganna moti mota dogom moromo moromo jala jala mare pakak khanjam moti mota dogom moromo moromo jala jala mare hakka moti se moti mota dogom moromo moromo jala jala kana ga obulamma magarsa amana ummata sarkati furate wan jelqabe wanan ummata ko kesete jelqabe dise ane sayundem ummata ko kesata ay hojjechun qaba wan asetti egalle kana facafne odem negaru salpina rabu udande nyejere oromia ratru kamplate ummanni oromo seteu sabab sablamoni bakka addaddati yerumu michi minister obulamma magarsa hatau jelani iyaturan sanakes obulamma magarsa garu ummata sa isa namasa gore ummata sa isa isatti ararame ummata sa isa bonse kana bonsu dafo jechu daf oromia rantura jere oromia ranjira daide hokkansa cema oromia ratti qabachun baaye no barbaachi sala timin amma ijara juru kunu nanno ratti hojin aba kana rkesatti ojeta juru kun hoji mana baaye an ofarka qabadde juru kun akkasumatti caljenne rarrasre addan kutun deme ibba baaye no ratti fidawante wan amma denatti qabanne kana jabanne cimsine anis presidentu madan ittifufe wana danajuru wana no oromia fi akamotumatti hoji daba nanno kana rajuru kana yon hojjet timi nawalin juru kana walin ruma cala bua qaba timin indikanimmo gara federala dake hojjete ruma cala hojje chijuru sana maqasa bakenyas exise kabachise hojjechu danda jenne ije kanan ilalletu dubbi kana kana hojje kamira yu wanno tae hojjechun qaba mal ije taita yolal carana mi kamin arganin argan wota isa utali fudachu dagarani qabu har isa mi tigaru ani kabajet umfan qabu kabaji ko sabako wajji sabiku ni o kabajame yo ulfin argate duka kabajama namni barchu matti kana arjede tu kalesa mesha qabate boso nagale kawale ji sa sur afrika kesa ta futopia taita da folfite nam kales taita da barchu ma maqadu umfada fote carra namni kamiyu dargannin argadde ani maqadu umfa kof miti sabakofi sabakofi mo iddono jechu danda uttan hojjechu qa malif kabaja kannatti hore ulfina kannatti hore jalala na kenne sadarka kana kan nagesise ga umsa fi dandeetti umfa lamma miti sabakan esatti ono jedde fin bu abu safi yaden dawoto ta kenya gingilcha kenya marsa sadde ta fadimmo bolamma magarsa ratti gingilchene kutata kofa harasini qabanne dubne asum ratti rawonne jira kutala mafan haga walitti debinutti nagannuf jira dasini jenna ega akuma amala kesani wantatti dimtu wajallazana ta uratti tibwa nagawa qayo nuf jira da
kuni qatale ke sanat tamula muti fon lenkenya garashin tu biya bolen masoda tun jirtu kuni jirtu fon lenkenya garashin tu biya bolen masoda eka maltu beka si tu fele fide boko lema yego tajabita maltu beka maltu beka si tu fele fide boko lema yego tajabita boko lema yego tajabita Oboko na maya go tajabita Oboko na maya go tajabita Oboko na maya go tajabita